asheetan qaamofne bareedaa urgaan isaa waggaa 1400 asillee bubbisu ka hagar ami'ahu Allahu akbar jaalalli isaa ummata miliyoonota macheesse salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi guyyaa jum'aa wanti nabi muhammad irratti alayhi salaatu wassalaam salawaanni baay'ifamuuf jum'atu sayyida torbeeti nabi muhammad sayyida ilma namaati salawaata jechuun dura rahmata jechuudha rahmata buusu hodoo kanni jechuudha buuftee fudhachuu jechuudha takka kannite kudhan fudhatta Allahu akbar eenyu rabbuufta nabi rabbi rabbuufta alayhi salaatu wassalaam nabi rabbi irra jaalatamaa uumaa rabbiin addunyaa tanarratti uume namni uumamaan nama jaalate wanni nama jaalatu tokko ni jaalataa beekaniin dubbii isaa heddummeessuudha ijaan laaluu heddummeessuudha yoo nama si durallee jiraate laaluun hangasi ulfaatte laaltee fuula isaa hanga himuu hin dandeenyetti akka sahabaa rasuulaa keessaa osoon du'e warra jannataati jechuun if yaada jee eega nabiin du'e alayhi salaatu wassalaam dubbatee fuula isaa keessa eega ammoo fuula isaa akka ta'e beekuu hin danda'u jee nama jaalatan beekuu hin danda'an fuula isaa akka ta'e ammoo waan qabxiin takkallee yoo fuularra jiraate rifeensillee yoo ilkeerra jiraate nama si jaalatu wanni beektuun dura nama dila keessaa isaa harkee sirraa fuudha kanaaf nabii keenya alayhi salaatu wassalaam nagaa rahmata rabbuusuun mallattoo isa jaalachuuti hodoo kanniidha takka rabbuuftee kudhan fudhatta isumaa jeemmas waan nabii rabbiitti kan dhiyaatan hadiisa keessatti kuma jirutti irra dhihaatan namaanatti nama hedduu nagaa rahmatan rabbuusuu jee Allahumma salli wa sallim kanaafuu hodoo kanniidha ibaadaadha ibaadaa keessaa ta'e irra caaltuuti ammas waan ajaa'iba sitti ta'u الدعاء هو العبادة دعاء إبادة إبادة دعاء كسي ميري دعاء سن إبادان سن يوني في جل قبرتي نجا رحمة نبي ربو سوباتي إنك بلم الله نبي صلى الله عليه وسلم نمي تشوسو نجا رحمة بوسين خلاص سينين عجل تجيل عجل هذا جرجر قربان جرجرو خنافو قويا قدا خيستي نما قدا رتي jecha guddaa ibaadaa guddoo Allah waan bakkatti dhaabbatu hin qabne jechu irra caala ibaadaati bar namni tokko nabi rabbi dhufe akkas taatu yaa ergamaa rabbi ibaaduma ta'e du'aa'uma teenya waan kadhannu kana dura walakkaa sumarratti nagaa rahmata buufnuu jennaan namni yaadan qabne hin jiru yookaan mana keessaa yookaan qaama isaa keessaa yookaan hojii isaa keessaa yookaan jireenya isaa keessaa yookaan fuuldura isaa yookaan waan dabre ilmi namaa kanaan mokkorame خانوما دبير ربي رجرتو تدبرتني هذا تخوتني هذا تفولدراني هذا تم خيزي جروني ركتا المنا ما كان عمل لسا دواء وان كان الصلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم نجار هم تيسر ربوس خنافو عقليا حديث وجه الفني على اللو قويان كن قويا والجيتي قويا والجي خيست قويا إيش خيست بريفتني أرجي فتني إسلام نتوالجو قويا والجي سن كيستي نمنو قويا والجي وان جبدو دبته موالفتو دبته وان جبدو دبته وان الرجب دبته قويا وان الرجب دودا سنيف قويان كن قويا والجي وان تيف نجي رحمة نبي ربوفت الرجال قويا حديث خيسم مالتو جرا قويا آدم أممه قويا آدم جنة سينه قويا آدم جنة خيسا إسا خيسا به قويا قيامان لن كيسا تاتو قويا كن قويا قدا وان قدا إسا خيسا تاتو خناف جيتشا قويا خنا خيسا نجا رحمة نبي محمد عليه الصلاة والسلام الربوسون أكان في لما على جيتشو قويا كن قويا كيسمان كبجا غرغدون الدنيا تنرى كان كبجمتو منستيرون نيجو أيوة. أمباسادروني قويا سمي خاني دفا مليكون نيجو أتي قويا كيسمان غرغدون دفتي yoo dura waanamtu dubbatelle guyyaa kana waan gaarii dubbatte yoo dura waanamtu uffattelle guyyaa kana waan gaarii uffatta ammas guyyaa islaamni isa keessatti wal ga'u guyyaa ambaasaddaroota maleekaati wajji wal ga'u dhufanii bar waraqaa qabatanii masgida faa dura tattaanii eenyu dura seenee galmeeysanii akkasitti addaayyaan kanaaf guyyaa kana keessatti namni tokko peejii isaarratti yeroo qoru arra guyyaa jummaati nagaa rahmata nabiyyi rabbuusaa ugaaju tapha seya namni taphaa miti dubbiin نمني توكو سبب خنايو نجا رحمة نبي رتبوسي نمني الدال على الخير كفاعله نمني خيري تكرنا ما قلت أكو أنا ما خيري سندلجيت خناف نحن نحب حبيبنا أشرف الخلق المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم نجالنا اللهم صل وسلم عليه اللهم صل على محمد قافي توكو سنقافت جروت السن جل قبر حقت أمورات
yoo rabbiin salawaata isin irratti buuse rabbi salawaata irratti buusu jechuun yakki kee araaramate argatee miidhamni kee cinqaan jiruu duniyaa guutuun furmaata si argattee salawaanni tokkochi rabbi jiruu tee irratti buusu jiruu tee guutuu qulqulleessa. Namni tokko rasuula rabbii irratti salawaata takka yoo buuse rabbi kudhan buusaadhe. Allahu akbar. Jecha takka qofa. Namni rabbi jiruu isaatti gizee takka yeroo takka salawaata irratti buuse rahmata itti dhangalaase nabi Muhammad irratti akka buusuudhaan immoo kudhan yoo rabbi itti dhangalaase isaa ol madaalan immoo jiru. Inna lillahi. Inni lammaffaa Jibriil gaaf tokko nabi Muhammad dhufe alayhi salaatu wassalaam yaa Muhammad man sallaa alayka sallaytu alayhi jedheen hatta Jibriil malaa'ika sayyidul malaa'ika amiinu ahli samaa'itu gara amiina ardii dhufe nama salawaata takka sirra buuse anillee salawaata irratti buusaadha Jibriil. Salawaata nabi Muhammad irratti buusuun hadiisa reef Sheekh Jamaal Aliyyi dubbatan keessatti idan tukfa hammak wa yaghfar laka dhanbuk waan addunyaa fa akraa asii goolabame namni duniyaa gubbaan isa cinqu yaaddoodha takaleessa dabartee irraa cinqamu ta dhufaa jirtuuf muddamu lachuu sirraa lafaan gaha akirattoon namni irraa cinqamu maali zambiidha zambii illee si araaramaa jedhe namni nabi Muhammad irra salawaata buusu idan tukfa hammaka wa yaghfar laka dhanbukaan dubbii goolabaati. Allahu akbar. Asheetan qaamoofne bareedaa urgaan isaa waggaa 1400 asillee bubbisu ka hagar ami'ahu. Allahu akbar. Jaalalli isaa ummata miliyoonota macheesse salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi ka salawaan isaa yoo isarratti buusan qalbii dhiqu sadarkaan namaa ol siqu ka rabbiin milkii addunyaa akiraa hunda keessa nama naqu sallu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam allahumma salli wa sallim wa baarik ala sayyidina Muhammad. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya yooniif dubbiin nuti jennu hun taphase fakkaate rabbal aalamiinaatu quraana isaa keessa jaa إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ربي في قبروت النساء ملائكة النساء أمباسادرون نسون منستيرون نسون نجي رحمة نبي ربوسني إسنيس نجي رحمة نبي رتبوسا